warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa ana kee qabtanii alhamdulillah. Arraas immoo sitingiilee iimoodha jechuudha. Kanaan dura hamma tokko baranne dhaabne jechuudha. Ammas hamma tokko isiniif qabadhee dhufe. Kanaaf mee osoo karaa barnootaa achiin dabarree warri haaree dhuftan sabiskiraayib laayik godhuun dagatinaa, warri duraan ammoo maatii keenya taatanii jirtanii viidiyoo yoo isinitti tole laayik sheer godhaa isiniin ja'a. Jalqaba iimoo irratti dhooyina. Iimoo irratti eega dhooyinee maqaa namaa hedduu ilaalinaa ga'an isinii dhooyisee hin jiru. Isin ammoo hin ilaalinaa okkee. Mallattoo iddoo jala kana jiru kana akkasitti dhooyina jechuudha. Kanaan booda kunoo sarara sadiin kana akkasitti irra dhooyina. Kanaan booda kunoo sitingiilee kan dhufe kana sitingii lammaffaarra argamu kana sitingii kanarratti dhooyina jechuudha. Kanaan booda mallee kunoo akkanatti nu dhuftee jirti. Notification kajoo kana laallee jirra. Sitingiilee notification jalatti argamtu laallee jirra jechuudha. Kanaaf har'aan tanamee itti aanu laalla jechuudha. Isa lammaffaarratti argamu kanarratti dhooyineeti. Kanarratti eega dhooyinee voice kilab kajoo kanarratti on ta'ee jira. Yoo barbaaddan immoo on dhiifattanii maaliif warra kilabii garee adda addaa uumee jechuudha irra isin galchu. Kanaaf uumuu danda'u jechuudha. Kanaaf yoo feetan irratti dhiifattanii yookaan immoo ofirraa gootan jechuudha. Kun immoo kabiraa immoo piraayivesii kan immoo viidiyoon tanaan dura isin maxxanse viidiyoo san dura jechuudha. San keessatti piraayivesii kan hanga tokko sitingii asirratti argamtu amma tokko isinitti agarsiiseen ture jechuudha. Har'allee immoo irra deebi'ee mata irraa isin agarsiisa. Kanaaf mee piraayivesii kanarratti dhooyina. Piraayivesii kanarratti eega dhooyinee laasti siinii jalqabaa kanarratti dhooyina jechuudha. Kanaan booda asitti gisee akkanatti isinii dhufee tokkoffarra warra iimoo kamuu fayyadamuu akka isin onlaayinii irra jirtanii isin beekuu danda'anii. Ammas my contacts kajoo kun immoo warra firannoota keessan iimoo qabdan qofa. Lammaffaa immoo nobody kajoo kanarra godhadhaa. Nobody kun immoo yeroo isin onlaayinii irraa baatan namni kamuu akka isin hin agarree yoo barbaadan nobody kanarra godhadhaa jeen ture. Yoo ammoo hanga firannoota keessanii kan isin arguu barbaadan immoo my contacts kajoo kanarra godhattanii yoo ammoo warra iimoo fayyadamu kamuu isin arguu barbaadan everyone kanarra godhatan jeen ture. Kanaaf kunis kanuma. Lammada ammoo barreeffama isa lamaffaa kanarra dhooyina. Kanaan booda immoo kunilleen akkasuma jechuudha. Warra barreeffama yeroo namni isinii barreesse isin immoo barreeffama san laaltanii jirtanii nama biratti hin mul'atu. Akka namoonni isin laaltanii jirtan namni sun immoo akka isin hin laalnetti beeka jechuudha. Kanaaf akkas godhachuudhaaf everyone kan immoo laaltanii warra firendoota warra iimoo fayyadamu guutuu jechuudha. My contactinis akkasuma jechuudha warra firendoota keessaniiti. Nobody kanarra godhadhaa jeetiin ture jechuudha. Nobody kun immoo waa lamaaf isin fayyada. Lameen tokko yeroo isinii barreeffamni isinii barreesse barreeffama namaa san isin immoo laaltanii jirtanii nama san biratti akka isin hin laalnetti itti mul'ata jechuudha. Lammada lakkoofsa keessan kan isin iimoodhaan banattan ka iimoo jalatti maqaa iimoo keessanii jalatti argamu akka hin mul'anne godhaa jechuudha. Kun kanuma kan itti aanumas wuukaan koolmii kajoo kanarratti sadeffarra argamu kana. Kunis immoo everyone yeroo namni iimoo namni bilbila kamuu akka isin bilbiluu barbaadan immoo everyone kanarra godhatanii yoo immoo namni firendoota keessanii qofti yoo akka isin bilbiluu barbaadanii my contact kanarra godhatan jechuudha. Kabiraa ammaasiis dhiifama. Kabiraa maali biloo koolsii kana. Kanaaf kuni kanuma. Kabiraa ammoo kunneen warri dafee rakkoon qabu akkuma jirutti dhiifattanis recommended info friends kuni kanuma. Kabiraa ammoo if duuba deebineeti ammallee maaltu hafe storage in data privacy kana finnee jira jechuudha. Storage in data kana mee gadhooyinee kana jalattis gaawwan argamaa mee gubbaa kanarra auto save after receiving kajoo kanarratti dhooyineeti. Kun immoo warra iimoodhaan jechuudha. Akka amma jiru kana footoo
photos and the videos fayyoo kana warra imoodhaan jechuudha footoo isiniif ergu. Footoo namni isinii ergu sanii guutumatti ofii isiitiin galarii keessa galte jechuudha odoo isin ishee hin godhatin. Viidiyoonis ofuma isiitiif yeroo namni isinii erge galarii keessa galte jechuudha. Akkasii yoo akka gisee namni isinii erge ofuma isiitiif galarii keessa galtu risaalaa namni isinii erge footoo fi viidiyoon yoo barbaaddan immoo on godhatan jechuudha. Yoo hin barbaanne akka jawwaala keessanii akka jeeqamu hin barbaanne jechuudha. Akkaan kun immoo on off irra jiru kana yoo barbaaddan akka ofiisiitiin galarii keessa galtaa barbaadan akkanatti on godhatan yookaan immoo of irraa gootan jechuudha. Maaliif of godhachuu isiniifillee bareedaadha. Kanaaf akka of godhatan isiniin ja'anii maaliif yeroo namni imoodhaan waan adda addaa risaalaa footoo adda addaa viidiyoo adda addaa isinii erge akkasumatti ofiisiitiin galarii keessa galti jechuudha. Kanaaf jawwaalli keessan guutamee isin jeeqa waan ta'eef amma akkanatti of yoo ofirraa gootanii ofuma ta'isanii fi waan footoo barbaadan viidiyoo barbaadan ofii ta'isaniif immoo walirratti share godhatan malee ofii isaatii fi galarii keessa galuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf akkanatti of godhadhaa isiniin ja'a hedduu bareedaadha. Kabiraa jechuudha akkaawuntiin the security kanarra dhooyinee ilaalame. Akkaawuntiin security tokko ofirratti change foonoo nambara 6 nambara imo teessanii imo biraa nambara biraatiin jijjiirrachuu barbaadan immoo irra dhooyitaniituma bikka kana dhooyitanii malee kanaan booda gubbaa kanarratti nambara galchitanii nambara suudiyoo jiraattan immoo akkuma inni jiru kanatti itti galchitaniiti nambara jijjiirratan jechuudha imo teessanii. Kunis kanuma kabiraa immoo sorry imoon ni cufamte. Kabiraa immoo duuba deebina. Log out imo log out godhachuudhaaf imo yerooniif lakkoofsa biraatiin banachuu barbaadanii imo ofii biraa pilaastorraa gabbuusanii itti fayyadamuu osoo hin taane imo takkitti itti fayyadamaa jirtan tana lakkoofsa biraatiin immoo log out gootanii itti fayyadamuu dandeessan jechuudha. Mee fakkeenyaaf irratti dhaha garatti dhahee diimaa kana jechuudha. Diimaa log out hojii kanarratti dhooyina jechuudha. Kanaaf kunoo lakkoofsa biraa itti galchina. Duraan amma mee lakkoofsa amma irra galee jiru kanaan itti galcha jechuudha. Isin amma duraan lakkoofsa biraatiin jirti mire lakkoofsa kana itti galcheetiin imo biraa imo duraan fayyadamaa ture imo duraa sanitti fayyadamuudhaaf lakkoofsa kana itti galchee achi deema jechuudha. Okay irratti hin dhaha jechuudha. Okay irratti eegaan dhahe immoo log out taatee jirti. Inni imo biraa reefuu hin taane imo biraati jechuudha. Akkuma agartan kana maqaa namaa hedduu lallaan isin dhooyisen jiru. Kanaaf akkanatti itti fayyadamuu dandeessanii kabiraa ammoo mee amma haala ittiin gaaffii duuba deebi'ee achitti deebi'ee ilaalla jechuudha. Ammas log out lakkoofsa biratti jijjiirra. Settingii kanarratti dhooyina. Eegasii kunoo akkaawuntiin security kanarratti dhooyina jechuudha. Eegasii kunoo log outiin karee hosoon kana irratti deebina. Ammallee kunoo log outii kanarratti hin dhaha. Warri beektanii warri hin beekne immoo fayyadamta jeeti. Kanaaf kun lakkoofsa reefuun tana seenne amma seenneen lakkoofsa kana jechuudha. Kan amma ni haqaa. Isin ammoo lakkoofsa hedduu silaalee naan isin dhooysuu hin barbaanne anilleen isin hin dhooysin ammas suutiidha. Okkeen godhaa jechuudha. Kunoo imoon itti biraatu naaf deebite jechuudha tareefuun tana. Kanaaf ammallee ammaa settingii keessatti deebineeti waan hafe ilaalla wanni hafe jiraatte. Wanni hafe maaltu jira? Storage in data ilaallee jirra. Kabiraa immoo kanaaf haaluma kanaan itti fayyadamtan jechuudha. Wanni isiniif hin galin yoo jiraatte karaa komantiitiin na gaafachuu dandeessanii. Bilookiidha. Dhiifama. Bakka bilook ijoo kana ni agartanii kanarra gadhooyitaniiti warra isin amma nama tokko illee qabu warraan bilook godhe jechuudha. Nama isin bilook gootanii imorraa firraa bilook gootan as jalatti argama jechuudha. Kanaaf nama sanii as jalatti maqaan nama isin bilook gootanii guutuun asitti argama jechuudha. Fuula kana dura bilook jee jira.
yoo nama san deebisuu barbaaddanii barreeffama fuula kana duratti argamu ampilook jiru sanii irra dhooytanii nama san immoo keessatti deeffattanii jechuudha. Immoo irratti deeffattan jechuudha. Yoo hin barbaanne immoo ofuma irratti dhiistanii kun kanuma arraafan kana laallee jirra. Wanni isiniif hin galiin jiraannaan karaa komantiitti nagaafachuu dandeessanii nagaan jiraadhaa hamma viidiyoo dhuftu walitti isaanutti isiniin jaa.